Osoo kitaaba sunnaatii kan inni kuni adillaa biraa lallaalanii qabla an taqdirutti yoo haqa namaa ta'e, wantummaan sunuu kan nuti haasofnu sadarkaa hidhaamni sadarkaa meeqa qaba jenna? Sadii qaba jennee sun cufti huquuqa namaati malee wanni biraa keessa jirti. Sanumaan je'ee mire. Boori jedhu. Ayya, Rabbi isaanii haa galchu. Isa kana irra jaba lama shokkaanii isaa beeku sunna. Sun muqaarin kitaaba sunnaa kan jedhu Qur'aanumarraa fudhattaa, hadiisumarraa waan kana fudhatta jechuudha. Bifa sanii isaatu beeka jennee ilaalla. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. Gaari, amma sammaa'uuna akka sammaa'uuna dabree sanii gaafa keessa lama goonee mira isa akkas ta'uu hin danda'u jechuudha. Haa, inni kuni sadarkuma gartee muriinsaa kan mureessan gartee. Qawli mubtada mahzuufin kan goone gartee sanuma qofa ta'inna. Sammaa'uuna. سماعون. Sammaa'uuna isaan dhaqafatuudha duuba. للكذب. Kijiba dhaqafatuudha, kijiba dhaqafatuudha yaa'i. أكالون. Laamattiin gartee ta guyyaa goona. Tadmiina wanni goonuuf hin jiru. An tadmiina kanatti hin seenu. Maanaa qabuudhatti deebifnaa jira, wanti tanaan isa gahee. Ifaa bilisa lisaan Arabiitiin deemuun dirqama isa irratti ta'e jechuudha. Kun sammaa'uuna lilkazibi, isa akkaani caqafatan kijiba. Masammaa'uuna kanaatu wasii waan ta'eef laamantiin ta guyyaa jedhan tana haaya tabiiniyyallee ni jedhaniin isii tana duuba daandii waa sadiitti argamtu waan ta'eef amila kanaatu xiqqoo ismiitti ta'e, asliin silaa fi'ilii ta'uu qaba. Sammaa'uuna jechuudha, humna sammaa'uuna lilkazibi, isaan duuba akkaan caqafatan kijiba yaa'i. Kijiba akkaan caqafatan jechuudha. Dubbii Rasuula irraa silaan deemtu tana dhiisaniiti dubbii tanatti waa barbaadanidha. Maaddii bakka biraatti qaban, uummata kaan irraa, warra kitaaba dursan irraa qaban jennee mire. أكالون. Duraan jirtu sanatti waan duraan lafa jiru sani jarri muharrama kan ta'e sanirraa achi qabanii bara Rasuula bicharraa maaddii qaban jedha. Gamasii qaban. Waan kana ittiin diigantu. Duuba jarattiin kuni kijiba caqafatan duuba. Kijibuma caqafatan jechuudha. Amma kijiba eessarraa caqafatan? Way Nabi Muhammad irraa caqafatan? Isaantu tana duraan kijiba godhe malee bakka biraa tarraa qaran santu kijibaa bara. Ta amantaa tanaa wal faallisiisu san gartee isiisantu kijibaa bara. Achi imamamaatti guddaa achi qabna jedhan isaan. Ta Nabi Muhammad tana hoo haaya لقوم آخرين لم يأتوك جاء هاي ولمن من بعد موادي يقول إن أوتيتم هذا فخذوه ولم تؤتوا فاحذروا، ومن يريد الله فتنته ولن تملك له من الله شيئا، اولئك الذين لم يريد الله ان يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الاخره عذاب عظيم jenneen. Kana Rabbumaatu jallisee shaqaawa gaafa duraa Rabbi itti dabarse duuba. كرره تأكيدا لقبحه وليكون كالمقدمة لما بعده. سنة هايا ما بعده كن كمل أكالون للسحت. أكالون للسحت. Akkaani nyaatan jechuudha, haraam akkaani nyaatan. Lamantiin tunis akkasuma akkaani nyaatan, haraam akkaani nyaatan yaa'i. Isa haraam ta'e akkaani nyaatan yaa'i. Haaya, haraam akkaani nyaatan. Suutiidha jee malee suutii kana ijoolleen warri matni buluwaa kunis ni qabaata. Sadarkaa gaditti hin bana eenyummaan hin qabne malee. Haraamuma ta'eetuma haraam kun kan barakaa deemsisu. Kasii malee kan xaa'aa namni dalagellee, ibaadaa namni dalagellee nama jalaa dileetu dileetii jaalladha. Garte? Haaya, duuba isaan san nyaatan jechuudha. Haraami nyaatanii haraam barakaa deemsisaa ta'e nyaatan yaa'i. فإن جاءوك. Mee suuraa Xaahaa lakkoofsa 61 irratti maaltu jirtu? Fayyisiin takko yaadaa biyya kana jira jechuudha. Haaya, maaliif jechuudha isin halaakuudhaaf jee akka isin halaakuuf jecha adaaban jaa jiraa jee. Haaya, haraamii kanaatu xaa'aa namni dalage kanallee namarraa dileet godha. Haraamii hamaa badinna godha. Akkasani dubbiin kakkanaati yaa'i. Akkasee dubbiin jechuudha gaariidha yaa'i. Laal akkam goona amma? Aaya, suutii kana yookaan gartanii ammaan tana aaya gubboofaa aaya hadiyyaa gartanii akka kaayineefaa huwaana kaayineefaa jennee wantoota akkanaa kana keessaan tuqnu jechuudha. Akkuma ammaan dura haasaa ture sanitti amantichi islaaminaa kun lisaan arabii kanaan deemaa mire waan inni fudhadha jiru adillaan dhufee yoo irraa gartee kasassate malee wantummaan irraa hambiftuufuu jira. Kuni keessa seena malee guutuu haraamiitti qabata jechuudha. Fa'in jaa'uuka. فإن جاءوك. Yoo sitti dhufan, yoo sitti dhufan, yoo sitti dhufan. Jaateessu yoo sitti dhufan yaa'ee. فاحكم بينهم. Akkuma firdii godhe duuba. بينهم. Iddoo isaaniitti firdii godhe. أو أعرض عنهم. Haaya, iddoo isaaniitti firdii godhii jechuu yoo sitti dhufan. Haaya, jalattiin kun. Yoo sitti dhufan iddoo isaaniitti ati firdii godhi yaa'ee. أو أعرض عنهم. أو أعرض عنهم. Kaawwa isaanirraa garagali yaa'ee. Takkaa isaanirraa garagali jechuudha. Isaanirraa garagali jechuun jidduu isaaniitti firdii godhurraa garagali jechuudha. Meelaan ni qalatee haa في تخيير لرسول الله وبين جار بين حكم بينهم والإرادة عنهم تخيير والإعجام hogguutan baana. Hogguu muslimaa fi isaan wal dhabanii itti dhufan baanamoo hogguma isaan jidduu isaaniitti wal dhabanii itti dhufan baana. Lachuu baana. Lachuu baanaa miti laata fidee lachuu baana. Haaya, maal godhe duuba rasuulaa nama raxachiise ni maraxachiise jechuudha. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ganaa dhufoo sunii ganaa dhufu kun haa lakkoofsa 49 irratti dhufa inni sunoo haa هذا ناسخ لقوله أعرض عنهم جawri inni naasikhayyuu Nabi Muhammadi yeroo roobaa san keessatti jiraate inni kun yeroo tana argame, inni kun yeroo tana argame yookaan rabbiitu waa'ee naasikummaa fi mansuukummaa haa lafa kaa'amire al'aana jaamire haa rabbii lafa haa takkaa rasuulatu kuntu ra'aytu kun ziyarati mazuwaa jaamire haa كان آخر الأمر من النبي صلى الله عليه وسلم ودول akka jennu san taamire haa كنت نهيتكم عن الانتباز haa gaarii jechuudha gaammaan kana في الأوعية ولكن jechuudha انبذوا في كل ساعة ولا تشربوا مسكرا ifumaaf jedhanii fayyumaa nagaa hogguu wanti takka walitti amantaan takka walitti dhufe naasixi mansuuka jechuun bordoo namni waan beekne qabatee ittiin bahu jedhan gowwaan wallaalaa kanaatu kana dhuqaafatee deeman akkasani kanaaf waan ta'eef hawaadhan jechuudha. Amma akkam goona nuti? Wantummaan nama rakkisu hin jiru adilaan bara walitti hin buune. Alaali وأن احكم بينهم بما أنزل الله jechuun hogguma gartanii فاحكم بينهم hogguma jettu فاحكم بينهم hogguma jennu sanu maalin firdii godhe بما أنزل الله firdii goota maalin firdii goota ammas bilqisxiin firdii goota akkas malee ta'a sanuma hime malee wantummaan walitti bu'ee way jira jiru jechuudha. وإن تعرض عنهم. Akkatti deemta yaa'e ولا تضربوا بابaatiin wanni si maraachan jiru وإن تعرض yooni fi jechuudha garagalte duuba عنهم. Isaan sanirraa yoo garagalte yaa'e. فلم يضروك شيئا. لا بد إنهم kormicha akka jiruun galte والتحقيق أنها محكمة warri amma maa naasixi mansuuqa warra tartiiba hin qabne jiru. والتخيير باق وهذه الآية فيها التخيير كيستي وآتوا وأن احكم بينهم بما أنزل الله سنو في كيفية الحكم إذا حكم بينهم. Hogguu sanii malee wayitaatii isaa nama muslimaa jidduutti hogguu firdii godhan duraanuu kan majaan turre akkasanii. فلن يضروك. وإن تعرض yoo garagalte duuba عنهم isaanirraa yoo garagalte فلن يضروك شيئا. Akkana jechuun yaa'e jidduu isaanitti firdii godhuu kanarraa yoo garagalte duuba akkasee lakkee jidduu teessanitti murteessu ani yoo kajettu taate yaa'e yoo daandii tana gaa takyiira lama waa lamaan keessa qayyaramte kanarraa kanaa maraqatte. فلن يضروك شيئا. Waabsinniidhaan waa takkallee jechuun شيئا من الضرر waa takkallee waa sinniidhaan waa takkallee waa sammiidhaan yaa'e. وإن Waa takkallee waa sinniidhaan waa takkallee waa sinniidhaan yaa'e. Akika. Haaya mazira naa'iba 14 san keessaa tokko inni kun شيئا من الضرر godhe. Waa takkallee waa sinniidhaan waa takkallee waa sinniidhaan yaa'e. Akkana jechuun waa takkallee sin godhani biyyattii keessatti amantaa faffacaaftee itti geessuu dandeessa, si buqaasuu sin danda'ani, si ajjeesuu sin danda'ani, si hidhuu sin danda'ani, amantaa itti fufina si wajjin jira. Hayyin kajaali naas si wajjin jira, anas si tumsa, naas si tisa isaanirra. Aya nasru rusuluna alladhiina amanuu jaamira waa takka homaan jira jiru. Haya akkasani duuba. وإن حكمت. Asittu fideedha. وإن حكمت jechuudha firdii yoo goote, firdii godhuu feete, firdii godhuu feete duuba. فاحكم بينهم. Kunuu asumattuu fidee jira. فاحكم firdii godhe duuba. بينهم. Tuusaanitti firdii godhe. بالقسط. كان فردي godhe adliidhaan firdii godhe بالعدل الذي أنزل أمرك الله به وأنزله عليك سنة سنين دوبا فردي godhe سنين firdii godhe harka qubarra haateetuma isuma sanii firdii goote jechuudha. Ta'uu isaanii ta'uu didduu isaa deemanii way karaa isa jaalan isaanii jala deemta. Hawa isaanii jala deeminii jedhe ifaa bilisaan sanumaan ga'u itti godhe. إن الله الله دوبا يحب المقسطين. رجالة دوبا يا المقسطين. المقسطين jechuudha warreen haqa dalagu jaalata takka warreen wal qixxeessu jaalata. وكيف يحكمونك. Mee ta'jiiba jira, ta'jiiba eenyu ajabsiisa? Nabi Muhammadii kiyya. وكيف jechuudha يحكمونك mee akkamumatti duuba si hakamsiifatanii daanyaa si godhatan duuba. وعندهم التوراة. Akeekatu duuba وعندهم التوراة. وعندهم التوراة. وعندهم ليس برت جرتون دوبا. التوراة. Kitaabni Tawraat jedhamu sun ليس برت jiruun, kitaabni Tawraat jedhamu sun ليس biratti jiruun akkamitti si akkamsiifatanii duuba daanyaa si godhatanii duuba ayyee firdii si goosifatan duuba yaayi sanittuu namanne duuba masalaa si gaafatan kanaan keessatti kitaabni Yesuunis qaba yaa'ee. Sanuu dhiisanii maa gaafatanne? Haya hoo Nabi Muhammadii kanatti amananii kitaaba isatti amananii maa gaafatanne? Nabiyyiin keenya san kitaabni keenya san jaa jiraamire sunuuni qabaamire hatti amanne kana maa oofa faallaa godhe. Rasuula waa xiqqishuma akkatti bira dhufaniituma karaa bakka biraatti karaa jenne jiraamire maatii guddoo bakka biraatti qaban. فيها. Mul'uu godhe jira waan namni. Ayya sitti sin amana, hukumii keetitti sin amana, waan ati isaan dhufte ittiin amana, mee akkamitti amma soo hukumiin kun isaan biratti jira moo jiru? Ni jira. Haya sanittu hin bulle namni yoo haqa barbaade sanuunuma qabatu isaan harrafanii jijjiiranii waan biraa odeessuu ni beekan. Yoo rabbi rajmii jee maal godhan? Haddii jedhaniin waan biraa oofan. Istawaa jee istawlaa jedhaniin waan biraa oofan. Haya. فيها. Khaliqu billah subhanahu wa ta'ala rasuli jedhanii waan biraa oofani. Laaluun waan inni jeen jedhe. Laaltanii jeen. Namni qaba jee waan sanii garra. Siisaa wantummaan isaan cinqe kun maali? Haaya isaan amma wanni cinqee bira dhufaniif kun rasuulli keenya kun muharrafii san tahriifa san garte akka fedhinnaa isaanii san kitaaba isaan awwalan san kitaaba isaan jijjiiran san yoo nasiiba nuu baatame nuti hukmii nabiyyii tokkooti wanni kitaaba keessan awwallee akkana gooneef akkanaa jedhanii rabbi irratti hujjaa himatu deemanii bire. Inuma raga rabbi barbaadatu deemanii gara laala. Akkasan. فيها. Akkasani duuba fiihaa isii keessatti haala jiruun tooraatii sanii keessatti haala jiruun duuba. حكم الله. Firdiin Allah haala jiruun firdiin Allah haala jiruun firdiin Allah haala jiruun jechuudha. Filma salati amma si gaafatan kanaan keessa firdiin Allah tooraatii sanii keessatti haala jiruun jechuudha. Amma hukmiin kun mufradaatu gara maarifatti idaafaa godhamee mire akaamni Allah keessa jiru bara akaama tokko mire akaamu guutuu isiin if keessaa qabdu san baanaa bara. Haa. ثم يتولون. Akkasii qaraate usuula quraanaa garte takkaa'u hadiisa gartee usuula jalaa qaraate yaayi dubbiin kana si garsiisa duuba yaayi summa yatawallawna. ثم يتولون. Eeganaami akkamitti garagalan duuba eeganaami akkamitti garagalan yaayi. من بعد ذلك. Eeganaami akkamitti garagalan yaayi. Isarraa qaba hukmuuma kan dhaqanii taajuba keessa na seena. Eeganaami akkamitti garagalan duuba min ba'di dhalika. من بعد ذلك. Eeguma firdii si goosifatuuti jennaani eeguma firdii si goosifatanii ati isaanii firdii godhuuti yaayi. Yuhakkimuuna karaa taakimni tokko keessa jiraanidha. Achi deebi'e jechuudha gara sana. Eeguma si akkamsiifatuuti yaayi. وما أولئك. وما أولئك jalatti sun waan taane duuba. بالمؤمنين. Mu'miniina jechuun namni mu'minummaa fi muslimaa ni akeeka. Haa walumaan biraan jirtu jedhani salafiin kun. وما أولئك wanni sun waan taane بالمؤمنين jechuudha. Mu'mintoota waan taane mu'mintoota waan taane yaayi. تقليل المجنون ما قبله ما قبله. Kanaafuu jechuudha ormi sun mu'mintoota waan taane. Maalitti mu'mintoota hin taane? Nasiima gaatiin beektu. Haa kitaaba isaanii sanitti illee amanan hin taane. Inni tokko isa qaba. Kitaaba isaanii sanitti oduu amananii hukmii isaan bira jirtu isa gaafatanii. Way dayla deemanii odutti amananii dayla deemuu kan amantaan ni dhoorga. Way rasuula kanatti asii basaasa tokko tokko erganii dubbii irraa godhanii kunoo kana jala. Way kana amma soo sii fi kitaaba keetitti illee hoo. Way amananii jiranii ammas. Lachuttu gonkumaa. بكتابك وكتابهم jechuudha. إنا أنزلنا التوراة. Bareechine siyaasonnaa jaa tawkiida godheennaan fide jumla ismiyyaan fide innaa nuti duuba jeeyyaa'ee. أنزلنا التوراة. Anzalnaa ni buufne duuba. التوراة. Tawraata tawraatii ni buufne yaa'ee. فيها. Tawraatii ni buufne tawraatii ni buufne tawraatii ni buufne tawraatii ni buufne yaa'ee. Tawraatii ni buufne tawraatii ni buufne yaa'ee. Tawraatii ni buufne jeeyyaa'ee. Kitaabni Tawraat jedhamu maal jenneen maqaa hiika maal qaba jenna? Ibsa ahkaamolee islaaminaa jenneen akkasii afaan akkasii jechuudha sirriyaa biyyaan inni itti bu'e maqichi kana taa'ee akkasii duuba jennaan maqichi kana hiikan isaa nuti duuba Tawraaticha ni buufne duuba. فيها. Tawraatii keessatti haala jiruun duuba. هدى. Hayyee Tawraatii sanii keessatti haala jiruu ni buufne. Tawraatii sanii keessatti haala jiruu ni buufne hayi. Tawraatii sanii keessatti haala jiruu ni buufne maaliin ka jiru? هدى. Dandoonni nama qajeelchu duuba ayatoonni nama qajeelchitu gara haqaa, gara haqaa nama qajeelchitu, takkaa'uu gara toohidatti nama qajeelchitu, gara haqaa fi toohidatti ta nama qajeelchitu, haala isii keessatti jiruun jeeyyoonni nama qajeelchu. ونور. Masala bimaana muhdiidha haadiidha goota akkasii dubbiyyaa wanuuruun. ونور. Ifni duuba haala keessatti jiruun wanni namaa ibsu duuba hayyam nawwiriin haala keessatti jiru wanni namaa ibsu yaayi akka kana duuba haaya tooraati ulfinaa fi guddina guddaa yeroowwan amantaa islaaminaati akka haaya shallamamtee tahuu faayamte tahuu ulfina guddaa akka isii kennu jechuudha. Isa sanirraa wanti nama qaceelchus kattiin qaceelanis akkuma sani hoo wanti heerowwan adda addaa ahkaamulee namaa ibsus hoo asuma jira. Kuni shari'awwan islaaminaa kan adda addaa gargar babaasuudhaan akka guutame ta'utu jira. Kana malee Nabi Muhammadin gammachiisutu jira. Kana malee Nabi Muhammad jala ogguuni fidhee ergame booda eenyummaanuu silaa nabiyyiin sunuu osoo jiraate latu'minuuna bihi wala tansurunnaa mire abbaan fedhellee haaya hanquma kun ittiin dhufin dalaga, hanquma kun ittiin dhufin dalaga jechuudha. Wanni isa kanaan wal dhaqa, wanni isa kanaan wal gaaxame hoo musaddiqanii fi muhayminan ni jirinnu kun waluu qabatanii yeroo sana akkasani dubbiin jeeyyaa. يحكم بها النبيون. Akkasani dubbiin jeeyyaa wanuuruni kana isarratti qabdu jalatti qabtan jumlaa tan haala godheetin bareechee itti jiraa jira, bareechee ittiin fassaraa jira. Ayyee yahkumu duuba firdii kani godhu duuba. بها. Suuraa keessaniin kan firdii godhu yaa'e. النبيون. Nabiyyoona jechuudha jeeyyaa'e, nabiyyoonni jechuudha isiisaniin ka firdii godhu yaa'e, nabiyyoonni jechuudha isiisaniin ka firdii godhu yaa'e, nabiyyoonni isiisaniin ka firdii godhu yaa'e, nabiyyoonni isiisaniin ka firdii godhu yaa'e. Akkasani dubbiin kakkanaati duuba akkanaa dubbiin kakkanaati yaa'e meesii gala warra buuqisuu meeti. Akkana jechuun maal jechuudha? Haay nabiyyoonni kun haay nabi Musalleen keessa seena, harratti bu'elleen keessa seena. Haay akkuma nabiyyi keenya ufa akkuma beekamu jaanii haay nabiyyoonni bani Israa'el kun egaa ka eega nabi Muusatii ta'e kitaabni isaan ittiin deeman eeyyee haa isumaa mire hanga injil dhufutti bar isumaan bulan. Ulamaa haala nabiyyuun khalafa nabiyyuun kan jennu kanan baata kanaani deemaa bara akkasii nabiyyoonni duuba jennaani isaani duuba firdii godha yaa'ii. الذين أسلموا. Akkasani duuba الذين nabiyyoonni sunuu duuba. أسلموا. Haayee kan qaalii Allaa jala butaman yaa'i, kan qaalii Allaa jala butaman yaa'i. Nabiyyoonni sun maali? Waan awwal muslimiina jenneeti bakka hedduutti rasuulaa dubbanna. Haa isaanis maal amma isaan kun muslimtoota muslima, isaanis maqaa muslimaa haa qabani, maqaa biraan qabani. Akkasii maqaa amantaa kan biraa yoo taate malee yaa'i akkasii maqaan irra hedduutti dubbatamu mu'minummaa fi muslimummaa kana jenne. Hayyee الذين isaan sun أسلموا kan islaama wayyaa'i qaalii Allaa jala kan butaman yaa'i haya. للذين هادوا. Akkasani dubbiin yaa'i, akkasani dubbiin jeyyaa'i, akka kanaa dubbiin kakkanaati yaa'i. Isaan sun jechuudha kan qaalii Allaa jala dubbatan gartee butamanii muslimtoota kan tahan jechuudhaaf deema. Akkasanii nabiyyoonni suni yaa'i warreen zamana keetii duuba akkasitti kitaaba biraa akka waan qabanitti duuba warreen nama jallisu duuba jallisaa jallisaa jechuu jallisaa jallaa jallisaa jallaa kanatti dhaqanii hogguu garii waa asirraa fuudhanii gamas dhaqanii. Gamas jechuudha oofan suni duuba nabiyyoonni isaanii duuba diinil eenyudha qaban, diinil islaamii qaban, akkuma Nabi Muhammaditti ayyee diin islaamii ladii daa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Nabi Muhammad gartee qabatee deemu kana kanumaa gartee jarri duuba hoo Yahudaa Nasaara maa jaarree isaa muslimummaan maan deemu Musa lafa keenya jala deemna ka jedhan hoo ganaa haasawan dhiisuudha. Dhiisuu way dhiisaa duuba yaa'i inni yoo namaa ibse malee waytaa duuba yaa'i hojii namarraa bitu malee yaa'i itaatu waytaa duuba yaa'i. Haya. Lilladhiina haaduu. Eenyu fi firdii godha? Yaquum yaa nabiyyuuna alladhiina aslamuun kun eenyu firdii godha? Lilladhiina haaduu. Warreen Yahuudaa ta'eef duuba. Warreen Yahuudaa ta'eef duuba. Warreen Yahuudaa ta'eef duuba. Kan firdii godhan duuba yaa'i. Warreen Yahuudaa ta'eef duuba. Kan firdii godhan yaa'i. Haaya, warreen Yahuudaa ta'e kanaaf kan firdii godhan. Warreen Yahuudaa ta'eef kan firdii godhan yaa'i. Warreen Yahuudaa ta'e kanaaf kan firdii godhan yaa'i. Warreen Yahuudaa jechuun kun Yahuudan tun gaa ammaan dura bal'inaan haasofne. Aaya innaa hudnaa ilayka irraa fuudhamte jenne. Malee bari maqaa amantaatiin maqaa saballee miti jenne. Ayyaana gaa alladhiina qaaluu innaa nasaaraa jedhuma jedha. Isaanumaatu jee mala maqaan Ibrahim Yahudii walaa Nasraanii walaakin kaana haniifan muslimanii jedha. Akkasii bidaadha oofan jechuudha. In hiya illaa asmaa'un sammaytumuuhaa antum wa aabaa'ukum maa anzala Allaahu bihaa min sulxaan. Ha jenne sani dubbiini akkasii lilladhiina haaduu warra Yahuudaa ta'eefi kan firdii godhan, warra Yahuudaa ta'eef ka firdii godhan. Anbiyoonni sun eenyu firdii godhan Tawraatii sanii? Warra Yahudaa ta'eefi saniif firdii godhan, warra Yahudaa amma ifin jiru kanaafi bara. Kanaan firdii godhaa turani. Haaya, akkasani. Haaya, Yahudaa jiraa osoo hin ta'in gaa. Yahudaa kana ifin jedhan yoo ammaa maqaa biraa jenneen nuun baanuu nu jedhani bara. Nuun baanuu nu jedhani. Warrabbaaniyyuuna. Dura nutti haa bu'uu ni jira. Amma isaaniif firdii ni godhanii hogguu isaanii murteessan takka, hogguu haqa argatan takka, hogguu immoo isaanirra murteessan hoo. Lilladhiina haaduu fi wa alayhim jennaan. Isaanirrattis hogguu murteessan numan qabani, hogguu isaanii murteessan numan qabani. Akkasi maali Tawraatiin? Warrabbaaniyyuuna. Warrabbaaniyyuuna. Warrabbaaniyyuuna jammu rabbaaniyyiin ka jennu sani. Hayyee, olomaanni duuba jechuudha. Nasaaralleen, olomaanni nasaarallee. Hayyee, isiisaniini firdii godha duuba. Olomaanni nasaaralleen isiisanii firdii godha. Gaariidha. Haayya, akka kana. Min haada bimaanaa taaba waraja ila haqqi. Akkasani asliin achirraa deeman rabbaaniyyoona. Rabbaaniyyoonilleen jechuudha. Olomaani nasaaralleen duuba. Olomaani nasaaralleen duuba. Isaani firdii godha duuba. Isaani firdii godha. Isaani firdii godha Tawraatiyyaayi. Akkasani. Haaya, yoo lachuu goone hoo? Nasaaraa qofa godhuu baanne ahbaarii kanaaf jecha sila ahbaariin kun hedduu yahudaadha. Kanaaf addaan qabuudhaaf jecha inni sila rabbaaniyyuuna lachuu qabataa mire lachuu qabataa beekaa akkana jalaa godhan jechuudha. Haa yaakumu bihan nabiyyuuna fi warrabbaaniyyuunan achi dhaqaba. Haayee, warreen duuba jechuudha jeeyyaay. Olomaa nasaaraa teelleen duuba isa saniini firdii godha yaa'ee. Wal ahbaaru. Akkasani duuba olomaanni jechuudha hukamaanni jennaani, ubbaadonni jennaani, zuhadaa zuhaad jedhan kana zuhaadii kanaa fi hukamaa fi ulamaani isaani firdii godha jennee cufumaa yoo wajjin goone ka yahudaa nasaarallee walaakin kunuu rabbaaniyyiina bimaa kuntum tu'allimuuna annaasa jenne eenyummaanuu rabbaaniyyii ta'uu qabaa bara. Akkasi jennee yoo seenne ni dandeenya. Rabbaaniyyuuna nasaarumaa goone ahbaarii gartani gaariidha, yahudaa yoo goones ni dandeenya. Rabbaaniyyiina cufumaa koo kennine ahbaarii hoo ulamaa utuma yahudati yoo kennine hoo ni dandeenya. Haaya, amma Ibn Abbaas waan habriin man jennu hogguu kana jechuun ahbaaronni kunis ulamaa'ota Yahudaa bicha osoo hin ta'in ulamaanni birallee ni seenaa. Mee jamma'amee fi amma jarri lamaan kun rabbaaniyyuun afaan ahbaaruun lachuu jam'ii bara. Jama tasiir afaan maana muzakkar saalim jedhan kana waan saalimii miti majmaa nagaa jedhanii jedhu. Bixaxi nazar ani ziyaadati jedhe. Gosaalim jettu kan akka gamana laaltu jedha. Homaa hin maraatu. Hin maraate. Waan hin jirre achi keessa waa jiranii kanaafuu gamana laaltu. Akka nama ajnabii. Duraan maal jedhamee yommuu karaa dhagaa ta'a. Akkasumas ajaa'iba jedha. بما استحفظوا. Akkasaanii duuba jeeyyaa'e wal ahbaaru jechuudha ulumaan Yahudallee takkaa'uu jammu habrin oo hibri jedhani. Aayee ulamaa'onni jechuudha habrii jedhan kuni habriin jedhan kuni hibriin jedhan kuni mina tahbiir irraa fuudhama jedha. Tahbiira jechuun ilmii tolchuudha jedha. Akka ammatti irra jennee of kana irra ilmii bareechitee ooftaa bara. Cufa ol saddachiiftee bareechitee irra jirtaa bara. Kanaafi tahsiina kanaafi jechuudha. Fam yuhabbiruuna ilma jedha. Ilmii tana jechuun yuhsinuunahu tolchanii bareechanii haaya himanii ibsanii akkasitti beekan duuba. بما استحفظوا من كتاب Meeqa الله. Kun annabiyyuuna ka akka jedhe. Warabbaaniyyuuna lama. Haaya wal ahbaaru sadii akkasani. Haaya maaliif jecha tawraatiin nabiyyoota fi rabbaaniyyuuna fi ahbaaronni kun hordoftoota nabiyyootatti bire rabbaaniyyuuna ahbaariin kun maaliif jecha tawraatiin kitaaban malee hawaadhaan maaliif firdiin hin godhamne, abaluu akkana jee jechuullee maaliif aqwaala namallee firdiin hin godhamne, amantuma bichaadhaan maaliif firdiin godhamatu? بما استحفظوا من كتاب الله. Dubbiin kana unu duuba yaa'i sababa waan tissisiifamaniif jecha duuba sababa waan tissisiifamaniif jecha yaa'i. من كتاب Sababa waan الله. tissisiifamaniif jecha sababa waan tissisiifamaniif jecha yaa'i sababa waan tissisiifamaniif jecha yaa'i sababa waan tissisiifamaniif jecha yaa'i. Tissisiifamuun akkami? Tissuudhatti sababii ajajni gara isaanitti kennameef jecha jechuudha. Waan biraatti yoo fitti wote wayi si dhiisani. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون فأولئك هم الظالمون فاسقون isin jedhanii wayi baata hin baatu bara hin baatu bara jahannam malee sin gaafata. Sababaa tissisiifamaniif jecha jechuudha. Tissuudhatti sababa ajajamaniif jecha maalirraa tissuudhatti jijjiiruu taariifaa akkan goonedha. Qixa sirriitti qisxiidhaan haqa kanaan firdii godhaa jedhaniiti ajajni itti godhame jechuun isii haqa. Akka kana duuba jeeyya aaya maal jee وإنا له لحافظون jee keenya kana وإنا له لحافظون jee ifumaaf itti dabre. Amma kana tissuudhatti jedha ajajee yoo ta'u nabiyyoota fi hordoftoota kana tissuudhatti ajaje. Keenya sana ammoo ifumaaf وإنا له nuti isaa jedhe. Way jijjiirame ree? Nagumaan jiraami? Maali? Rawaatu Hafsinaan Asimiin hawatu waan sabate Adikkatti taawwatu akka asirra Asimin sayyidii jira ijoollee jettu sani Hafsin kazzaab ka jedhan sani ajaa'ibuma rabbiin nu qaba. Maaliif egaa tawaaturaan sabate jechuufi qaraatiin tun ummataa dhiyeeffamte bara. Haaya ta biraa ta waan takka hin qabne jira garuu. Haa inni tawaaturaan sabate jechuudha. Sababaa isaa sababaan isaan tissisiifamaniif jecha jechuudha. Haaya. من كتاب الله. Meemmallee bara silan keessa gaafatanii hin beekne namni boodaa. Amma saniif jecha yahkumuu goone saniif jecha yahkum bihan nabiyyuuna fi haaya warabbaaniyyuuna wal ahbaaru بما استحفظوا من كتاب الله waan sababa waan tissisiifamaniif jecha jennee jirra tissuu kanatti waan ajajamaniif jecha jechuudha. Laal amma gaariidha. Istufizuu kana keessatti haaya damiirri kun yogguu nabiyyootaa deebi'u eenyu tissisiise? Allah tissisiise. Yogguu ni gartanii rabbaaniyyuun kana fi ahbaarii deebisu yoo eenyu tissisiise? Ambiyoota kanaa tissisiise. Kitaaba tiisaa jedhaniiti kanaan itti dhufanii tabliiga itti godhan amantaa. Akkami? Akkatti dubbiin addaan deebi'a. وكانوا Akka beekuu qabda keessa. Fayyaa nagaa fodoloositee gatti deebi. Hoyyee seenee dijeen jedhu bara fayyuma nagaa akkatti irraa gadhiibee cancala qaqqabgoona hoyyee seenee dijeen. Warri boodaa kun bara rabbi ni dhaamsee bara. Ni dhaamee bara maal jedhan. Haayya. وكانوا Waan gaafatan dhiisanii waan hin gaafanne gaafatan. Waan ifatee gaafatan. Waqaalu. وكانوا Kaanuu waan ta'aniif jecha duuba. عليه Eenyurratti? Kitaaba Allah san irratti waan ta'aniif jecha. شهداء. Kitaaba Allah san irratti waan ta'aniif jecha. Shuhadaa jechuudha. Ragawwan waan ta'aniif jecha. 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 Takkaa'uu mul'atu waan ta'aniif jecha. Takkaa'uu qaba ajani. Irratti eeguu waan ta'aniif jecha. Irratti ragawwan waan ta'aniif jecha yaa'i. Kitaaba Allah kana Rabbiin irraa nama gaafataa mire. Akka hin jijjiiramne maal godhuu qabna? Ragaa irratti ta'uu qabnu. Irratti masakkaruu hin qabnu. Wanti kun sirrii miti, akkana hiikan isaati akkana jechinis akkana jennee murteessuu hin qabnu. Akkasaanii duuba yookaan malee shuhadaa waan ta'aniif jecha yaa'i. فلا تخشوا الناس. Naman sodaatinaa, naman sodaatinaa, naman sodaatinaa, naman sodaatinaa, naman sodaatinaa, orman sodaatinaa. Inni haqa waan ta'eef jecha duuba irratti haqiyyummaa isaa waan raddaniif jecha duuba naman sodaatinaa, naman sodaatinaa. Haaya gaafa laa tabshawoo kana haaya Khaaliqaatu isiidha nahii godhee moolaatanaatu nahiya. Kana yantaatu duraan warri namni sinun manjuu hanga kana majani waan namni jiru bara nama dhoysa namallee dhiibani bara bakka waatti erganitti tana jedhan jedhu maal waa nahii godhuu dandeessi isiidhani Khaaliqni.